Chorosii dhugee mucaa warra wayyootiif du'e jedhee Shaashamanee keessatti taappellaa barreessa. Wallaahi aannan dhugii. Kilooriksiin garaa si qulqulleessa. Odaa nama jaalatanii erga nama nii. Mee amma qoosaa dhiisi, rabbitti qoosaa dhiisi, yaa kiyyaa rabbii kiyya, yeroo bira qoosin, amma qoosaa dhiisi, fala jiru natti himi. Yoom wal fuunare? Guyyaa wal fuun. Hataa birri qabaannaan birri salphaadha. Birrii qabaannaan. Qoy, waanuma dhufee si jaaladha si jedheef, na fuudhi si jedheef turii na gaafatte moo akkam? Anillee maal hin beektan, baay'ee haasaa turre, akka si jaaladhu sitti himee ture. Sanyii baqaa nagaan naa bule, hayyee jabaadhu, baqa bakka qoosaa ta'e miti, inshaallah kalaas. Tole, illee nagaan naa buli. Viidiyoo xiqqoo isii waraabbadheera. Maal waraabbat? Karaan kennatu teessise ta'ee booda irratti ni ilaalla viidiyoo keessatti. Sanyii baraati pirankii jettaani pirankii kisee dalagu, pirankii natti hin mijatu, ta dhugaa si jaaladhee jira na fuudhu, yoo na fuudhu dhabaatte kiloorosii dhugee mucaa warra wayyootiif du'e jedhee Shaashamanee keessatti taappellaa barreessa. Wallaahi aannan dhugii. Kilooriksiin garaa si qulqulleessa. Odaa nama jaalatanii erga nama jaalatanii nama jaalatan sana argachuu hin dandeenye, haya homaa miti, garaan kiyyanuma nama madaa ta'a, garuu ati na fuudhuu dhabaannaan waliin biyya tokko hin jiraannu, tana beeki. Akkana kunoo ani si fuudhuu dhabna, ani iyyuu biyya sana hin jiraadhu, biyyaa ba'a. Mee amma mee maaltu sitti badoome? Maali biyya tokko keessa jiraannaa, yoo barbaadde dalagaa san keessaa baatee laayisensii qabaat laayisensii. Naa taatee jirta, guyyaa bichaa qaxarachuu bara nifatama yaa rabbi guddatti. Sureen arii jarjara hidhatanii namarraa buutiisanii ani hadhatti na fuudhi isin hin jenne, waadaa naa siin taa eeshi naa jetta. Qaxaroo haa qabannu kayoom wayii waadaa ati waadaa naa seeni. Sanyii onnee kan koo nan madeessin abboo, yookiin nan boochisinii mee na dhiisa. Onnee koo na fuutee situ harka qabaan jette namni lafti sooma. An sirballee beekannaa tokko tokko. Atama waan jiru natti himi qurxii yookaan kalaas anillee ammaan booda sin argu, karaa walaa waasaappiitiin, karaa walaa laayifii saniinillee, kalaas ammaan booda na argitu, anillee si argu. Qaxaroo naa qabdaa laalee sitti hima. Qaxaroo maali? Isa amma natti himi, si jaaladhee jira, eeyyamamaadha na fuutaa, maal wanti kenna irra wanti biraa wanti ati qaxaroo naa qabdi ee. An amma jaalala si jaaladhanillee si fuudhaa, yoo wal fuunaa. Yoo walaa fuunime. Qoy, maa kabiraa jaalattee wayii akka kabiraa hin jaalanne anuu nan beeka. Kan biraa wayii jaalatteetiif hagana hunda cinqamta moo kam? Atama bar eeyyan jaalala naaf dhiyeessitee misi sirraa fuudhee maaltu hafe? Qoosa narraa fuutee bar, dhugaa sitti hin fakkaanne, kolfaa narraa fuute. An boo'een beeku, gaaf namni du'e iyyuu hin boo'an, gaaf jaalalli naa dhiyaatu miti. Kanumaafuyyuu yaani eeyyamamaa jechuudha. Eeyyan. Baay'ee galatoomish. Si argadhee si Arsitti, Oromtitti, Sabboontitti, Ayyee. Akkana kaa. Baay'ee galatoomi sin jedha, anillee si jaalachuu keetii, na jaalachuu keetiif baay'ee galatoomi, anillee sin jaaladha, karaa si jaaladheetii waan hundumaayyuu dhaaba kan kee. Galatoomi. Ayyee itti fufi. Yoo kolfitu akka waan qoosituu wayinatti fakkaataa beekta. Inni bakka waan namatti dhaamatti deeman deemuudha wallaahi. Kalaas naa eeyyamtee miree yaanii kalaas yaanii si jaaladha naan jette. Eeyyameera, sa'aatii feeti bilbilii, sa'aatii feeti na jenaa jennii. Birri yoom naa waltaree birri yoom eega galle. Birrii yoo ati ni kaana hidhatee kaate birrii siif awwala waan qabu hundumaayyuu kan biyyaas si kaasis. Waan ni kaa waan hawwalme illee itti ajama. Maa badasanya hagarma hunda gati maanufii kiyyaa dhufee si gaafadhe anuu safuu cabsee akka aadaa keenyaatitti hin beektaa miti. Kiyya keeti, kiyyallee kan keeti, keellee kiyya, maal na shakkite moo maaf kana hunda? Lakki, ammaa si shakku akkamiin nama jaalatan tokko akkamiin si shakkuu danda'a? Yaani rakkoo hin qabu, inshaallah rakkoo hin qabu, siif kennaa abshir. Birri maqaa birri dhoofnaan akkana jettan. Lakki, maqaa birriitii miti jechuun xiqqoo waanuma ofii kiyyaa dhufee si jaaladhe naan jetteef natti boonaa jirta kan jedhuudhaaf malee kan birrii rakkoo hin qabu. Boonaa miti, boonaa jechuun nama qabaa isin barbaadu isin jedhe si boone akkas jedhama. Anillee akkas jaaladhu siif ibsee kan biraa maal barbaachisame? Ayyee, maallaqa si yoo taate homaa rakkoo hin qabu, inshaallah. Amshir, siif hawwalaa, homaa rakkoo hin qabu, garuu yoo nikaa godhanne dalagaa san keessaa baatee driver taata. Hagam takka inshaallah daddalagannee gara biyya keenyaa gallee biyya keenyatti waan gaarii dalaganna. Tole. Akkana kuno. Odoon deemnituu kana faa jaartii jabduu argannaan akkana, aniyyuu nama akkanaa barbaadaa gammaa ture, baga si argadhe. Gaaf driver ati illee kana shamarran namaa laatte duuba mil'atte afuma laalnaan jettaate. Gaafas illee balaa keen danda'a. Mee irra deebi, maal jetteeyyuu? Dubartii namaa feetee duuba laaltee maaf laaltaa naan jetta, gaafas illee driver tana keessa hin jiru gaa. Laa, jechuun fedhii makan keessii guutuudhaaf malee waan biraatii miti beektaa, yaani dalagaa si miidhuu dalaguudha, driver makiina ofii kan keetii qabattee oofuu siif haawwee malee akka itti dammoo dugda duubee namaa laaltuufi miti. Haya, amma sagantaa biraa waliin deebinee haasofna. Qophiin yookiin turtii hagammaa waliin goone baay'ee namatti tola. Maal taate sanyi? Qoy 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 qoy, ani turtii wayitus waliin waan ture waan dhugaasiin. Biraan kiillee mijaa'ee natti fakkaanne rasiin takakkaane yeroo biraatti ni ilaalla. Tarii prankiin irratti hojjechuu yookiin na tolchuuf dhuftee tolfamtee jirtan fakkaata. Hundumaafuu viidiyoon jajjaba wayii qabaanillee amma nagaan naaf. Wayyo wayyo wayyo, ashamaa jaalatamtootaa fi kabajamtoota Ahmad Orootiif jira jirtu doktara irra prankii ajaa'ibaa naaf milkaa'ee jira, naaf amantee jirta, tole naaf jettee jirta, hin kolfite malee kolfa ati yeroo hundumaa hin kolfita si beeka miidiyaani. Akkasitti Ahmadii naaf eeyyamee jira, Ahmadii irraa milkaa'ee jira. Ahmadi Orootiif like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa, jajjabeessaanii. Amma booda Jamiilaa fi Ahmadii jaarsaaf jaartii. Akkasuma naaf eeyyamee jira, nikaa wal godhachuuf fuulduratti deemna. Maallaqa na gaafate. Ramadaana booda. Qoy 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 qoy. Maallaqa na gaafate hundas nan kennaa fi kolfaanis inni yeroo hundumaayyuu miidiyaa isaa irrattis miidiyaa kam irratti kolfaan nama simata waan taateef prankiin kun naaf tasaa akkamii jira. Ammaan booda jaa doktora Aadde Jamiilaati. Aadde Jamiilaati. Doktora, mee maaltu isinitti dhagame mee? Biyyaa hundi keessanuu. Kan yemmee itti hime maaltu sitti dhagamee fi akkasii yaani akkami mee? Mee akkami prankiin kun maal? Dhugaa dubbachuu fi ani yeroo jalqaba dhuftee na dubbiftuu dhimma biraatiif yookiin haja biraatiif na dhufte jedhee keessi biyya waan biraatiif yookiin gaafii biraatiif qophaa'ee jira. Waan kanallee na dhufa jedhee yaadne kana durallee mudanne qophiin akkanaa kuni. Garuu taatammoo waa'ee jaalalaa kaaftee kolfan dhabe nan beeke hedduu natti tole, kanaafuu itti yaadnee waan hojjenneef taas anillee haasa'e hedduu natti tolee jira dhugaa. Garuu an viidiyoo waraabee jiru dhugaan qoosa malee. Laa, ani waraabee jira. Akkasumas daawwattootaa fi hordoftoota Ahmad Orootiif jajjabeessanii share, like godhaa. Commentii jalatti yaada keessan viidiyoo kana share, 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 like yoo gootanii kaayittaanus itti fuufaa viidiyoon. So kanaafuu atis galatoomii isaatii kan kee aarsaa gootee isaatii hirriba wajjin turuu kan kee, garuu kolfi kan kee hedduu namatti tola, kolfaan nama simattaa. Namni yoo dhugaan boo'ellee jira miti, sitti hime, ati kolfaan naaf deebistaa, booddee irratti naafamanii jira waan ta'eef amshir, makiinaallee sii bitaa siin jedha. Soolli galatoomii pirankii akkana na tolchuu keessatti hedduu si galateeffadha. Sagantaa biraatti walitti deebina. Viidiyoo isinitti dheerate fakkaata. Nagaan turaa, dhaamsa keenya. Ayyee, daawwattoota fi hordoftoota, ciao, nagaan nu jedha.